mata duree walaloo keenyaa nuuf dagaagii waldaa duuka bu'ootaa jedha. Nuuf dagaagii waldaa duuka bu'ootaa dalli siitii doorgatii iddoo kan facaanerraa sibilu qabee walitti kaayyoo mul'ata gaarii hundee cimaa godhattee ergama duuka bu'ummaa bakkaan ga'uu dhaabatte daa'ima umurii xiqqoo kan hojiin ajaa'ibaa hojiiwwan ati hojjette himuufuu nama dhibaa hojiiwwan ati hojjette himuufuu nama dhibaa. Dubbiin karaarra maqee bara dhugaan haalamee dhugaan sabaa waallamee bara haaqi dabsamee hoolonni mooraa keessaa yeejiin bara laatamee badiinsa hoolota kanaa namni laalamee bara dubbiin micceerraan dhaloonni dhukkubsate badiinsa saba kanaa eenyuun laalee hubate badiinsa saba kanaa eenyuun laalee hubate. Bara ijoollee waaqayyoo sababaan ari'aman taappellaa sobaa maxxansuun taappellaa isa sobaa maxxansuun manaa baasan bara dubbiin biyya lafaa mana amantaa seenee ergama duuka bu'ummaa bara dharree awwaale sabni kun burjaaja'ee waan jedhu bara wallaale obboloota hafuuraa dhugaa jiru hubate rakkoo hundeerra hiikuuf hojjechuufis kutate hinaaffaan mana waaqaa akka daawwiti isaan nyaatan waadaa baan hundeeffame mul'ata guddaa baatee waldaan duuka bu'ootaa hundeeffame mul'ata guddaa baatee dhugaan haqan qaallabee maaliif saboonni baduu badiinsa saba kanaaf maaliif dhibe kan gaddu ergama duuka bu'ummaa dhugaatu awwaalame jedhee hundee cimaarraa kartaa irratti ijaaramee harsa iddoo kanaa har'as nuuf jedhee jira maatii waldaa kanaadhaas waan iddoo sooratteerra eenyummaa keenyas barree ittiin boonatee jirra dhugaa qallabees xiyyoo ishee qabanneerra dhugaa qallabees xiyyoo ishee qabanneerra. Kana booda of baree dhaloota kanaan ta'u guyyumsaaf fakkeessaan nuuf mana nuuf ta'u bara baay'ee jenneerra osoo dhagahin ameen lubbuun keessan dhageessii bara baay'ee jedhamee dhaloota garaa laafaa hammatee nama bulchu laachuu malee namarraa kan hin beekne fudhachuu bara baay'ee haalamee akka hin dhageenye ta'ee arjummaa waaqayyootiin har'a hundumas ga'e arjummaa waaqayyootiin har'a hundumas ga'e. Waaqayyoo faayaala kunnuu waadaa baannuuf fideera dhugaanis barameera golgaanis saaqameera afaan saboota hundaan wangeelaa barsiisnu dhugaa itti lallabnee dhaloota amansiisnu mana waaqaan da'annee jallina hin hojjennu jedhee waadaa baan dhufee dhalootaaf ifa ta'ee mul'annii fi galmisaas hojii isaan ifa ba'e kan dur cubbuu fakkaatee afaan tokkoon hidhame afaan sabni dhaga'uun har'a kunoo har'a dubbatame kitaaboleen nuuf kan nutis dubbisaaf geenye ammas galata waaqaa misiraachuu dhageenye ammas galata waaqaa misiraachuu dhageenye. Sirna galatoo nutis afaan keenyaan dhageenye oolmaa waaqni nuuf ooles nus dhandhamuu dhageenye wangeela qooqa beeknuun har'a kunoo baranne faarfannaa fi galataan nuti hundinuu dhaabbanne kana booda hin jiru duubatti deebiin silaa fuuldurumatti deebina galma keenya ilaala. Golgi sobaan ijaarame hundee irraa citeera dubbiin gooftaa labsamee dhalootaaf ga'aa jira dubbiin gooftaa labsamee dhalootaaf ga'aa jira. Egaa yaadlootaa kan yarras maaf raftaa dukkana sakaleessaa sana keessa dukkana sakaleessaa keessa maaliif jaagamtaa ifa waaqayyoo ibsee deddeebii jiraadhu amantaa keessa baradhu dubbii dhugaa hubadhu jireenya bara baraaf galaa lubbuu kaawwadhu inni sababaan haftu mana waaqa dagattee kootu warra deebii rakkoon keessiif furamte kootu warra deebii rakkoon keessiif furamte addunyaan liqimfamtee maaliif wajjin jeeqartaa gara mana kiristaanaa kootu jireenya argattaa fedha foonii hamaa dhiisiin dhiqilee si gataa waaqayyoo irraa adda baasee du'atti si darbata kanaaf dammaqi sabaa hundumti ijoollee waaqaa gola sobaa hin seenin kootu ni deemna manaqaa kana booda haa ga'u kiristaanummaan maqaa kiristaanummaa dhugaa gochaan kan deeggaramee haa jiraannu daraa hundinuu jabaadhamee haa jiraannu daraa hundinuu jabaadhamee sababa addaa buurree waaqarraa addan baanuu nutti toluu dide jennee amantaarraa fagaannu
amantaa yeroon dhabiin ambiisiin ta'e jedhin mana kiristaana kootti asirraan fagaatin dadhabina amalaa godhatteen socho'een dammaqi gurraa ka'e bogoleen kee laamsha'in gara mana waaqayyoo yeroo hunda imali eessaa akka jirtullee kootutii of madaali dubbiin siraachichaa nama hin beekneef dhaami mi'aa dubbii waaqayyoo jireenya kee dhandhami mi'aa dubbii waaqayyoo jireenya kee dhandhami waaqayyoo haa ta'u